يسوس موتي لا نسان شاروني موتي قدا يتداوتي موتتك يسار لكك انجرك كي عطول في فمي وقال فاون فادو ملي فادو ملي بربران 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 فادو ملي ساقنو وقتروا موتي قدام فينك ساقنو كندواني في موتي قدام فينك بريكا سنجيجير موتي قدام فينك موتي دلاتا برابراني موتي قدام فينك نجراتا نميتي لبو قبو نينيري سيمالي نينيري سيمالي نينيري سيمالي نينيري سيمالي رجيتك اوف النبوكبو النينيوري سيمالي النينيوري سيمالي النينيوري سيمالي النينيوري سيمالي كم نمشي نجراتو النينيوري سيمالي النينيوري سيمالي النينيوري سيمالي النينيوري سيمالي وقهرتا انو لمولتو النينيوري سيمالي النينيوري سيمالي النينيوري سيمالي النينيوري سيمالي inni arfaffaanii fi inni biraan kiristaanni maali jedhu irratti nuyi wajjiniin ilaaluuf deemnu kiristaanni Kiristoos Yesuusii wajjiniin kan fannifamedha jechuudha. Yeroo kana jennu caafanni qullaan Roomee boqonnaa 6 lakkoofsa 4 irratti yoo waan inni dubbatu ilaalle nuyi warri cuuphamne Kiristoos Yesuusii wajjiniin fannifamuudhaaf awwaalamuudhaaf akka cuuphamne hin beeknaa jedha. Kana malee Roomee boqonnaa 6 lakkoofsa 6 irratti gadi siqnee yoo ilaalle nuyi deebinee garba cubbuu akka hin taanetti dhagni inni cubbuu hojjetu akka baddi baafamuuf namummaan keenya inni moofaan isa wajjin akka fannifame hin beeknaa jedha Paawulos. Egaa Kiristoos Yesuusiin namni battala amanitti Kiristoos Yesuusiin wajjiniin namummaan isaa inni moofaan inni cubbuu hojjetu sun hin fannifamaa jechuudha. Kanaanis namichi cubbuu jalaatii birmaduu ba'a yookaan cubbuu jalaa fannifamee cubbuu jalaa du'ee cubbuu du'aa ka'ees immoo jireenyicha isa haaraa jiraachuutti jira jechuudha. Kanaaf kiristaanni tokko egaa Kiristoos Yesuusii wajjiniin erga fannifamee eenyummaa ana jedhu yookaan jireenya ana jedhu hin qabu. Jireenyi inni jiraatu jireenya Kiristoos isa keessa jiraatuu fi jireenyi isaa immoo Kiristoos Yesuusiin wajjiniin Waaqayyo keessa kan uffamee fi fuulduratti mul'ifamuuf kan jiru ta'a jechuudha. Kanaaf amanaan tokko Kiristoos Yesuusii wajjiniin kan fannifamedha yeroo jennu namummaan isaa inni moofaan inni bifa Addaam isa du'uutiin uumame sun Kiristoos Yesuusii wajjiniin fannifamee Kiristoos Yesuusii wajjiniin immoo namummaa haaraa isa Kiristoos Yesuusiin fakkaatu sana qabatee ka'a jechuudha. Kanaaf amanaan tokko Kiristoos Yesuusiin wajjiniin kan fannifamedha jechuudha. Macaafa qulqulluu keessatti Galaatiyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 14 irratti yoo ilaalle caafata qullaatti keessatti akkas jedha. Ani garuu fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa ittiin biyyi lafaa anarraa fannifame anis biyya lafaa jalaa fannifame sana malee waan biraatiin of jajuun matumaa naaf hin ta'u jedha Paawulos. Egaa namni amanaa jedhamu Kiristoos Yesuusiin qabuu fi kiristaana jedhamu tokko fannoo Kiristoos Yesuusiin tokko biyyi lafaa isarraa fannifame lammaffaa innis immoo
biyya lafaa jalaa yookaan biyya lafaa jalaa karaa fannoo kanaa fannifamee biyya lafaatti gargar bahee jechuudha. Kanaaf namni kiristaana jedhame Kiristoos Yesuusiin wajjiniin biyya lafaatti jalaa kan fannifame, cubbuu jalaa kan fannifame jechuudha. Kana malee biyya lafaa yeroo jennu maal biyyi lafaa kun ni jedhu hawwii foonii jalaa, hawwaa ijaa jalaa, jireenyaan kooruu jalaa kan fannifamedha jechuudha kiristaanni tokko. Hawwii foonii, hawwaa ijaa, jireenyaan kooruu. Ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa 2:15-16 kan jiru yoo dubbistan wanti biyya lafaa keessa jiru hundinuu jedha. Hawwii foonii, hawwiin ijaas, jireenyaan kooruunis biyya lafaa keessaa ba'a malee abbaa biraa hin ba'u jedha. Yookaan Waaqayyo biraa hin ba'u jedha. Kanaaf maali? Hawwiin foonii, hawwiin ijaa, jireenyaan kooruu. Kun maala? Biyya lafaa yookaan wanta biyya lafaa keessa jirudha jechuudha. Macaafni qulqulluun biyya lafaa inni jedhu lafa kana yookaan dachee kana osoo hin ta'in wanta biyya lafaa keessaa ba'u kan akka hawwii foonii, hawwii ijaa fi jireenyaan kooruuti jechuudha. Kanaaf namni tokko Kiristoos Yesuusitti kan amane yoo ta'e battala amanetti Kiristoos Yesuusii wajjiniin fannifameera jechuudha. Biyya lafaa jalaa fannifameera. Biyya lafaas immoo fannoo Kiristoosiin isa jalaa fannifameera. Biyya lafaa inni nuyi jennu kun immoo hawwii foonii, hawwii ijaa fi jireenyaan kooruu of keessatti qabata. Macaafa qulqulluu keessatti akkuma ammas ni dubbise Yohaannis isa duraa yookaan ergaa Yohaannis isa jalqabaa boqonnaa 2:15-16 irratti kan jiru yoo ilaalle jechuudha. Inni biraan amanaan tokko yookaan kiristaanni maali kan jedhu kiristaanni Yesuus wajjiniin yookiin Kiristoos Yesuusii wajjiniin kan fannifame yookaan kan du'edha jechuudha. Kan fannifame jennee isa wajjiniin immoo erga fannifame isa wajjiniinis immoo kan du'edha. Kana jechuun jireenyi isaa Kiristoos Yesuus keessa kan dhokatedha. Karaa Kiristoos Yesuus jireenyi isaa Waaqayyoon keessa kan dhokfamedha jechuudha. Qolaasaayis boqonnaa 3:3 irratti kan jiru yoo dubbifanne isin duutaniittu jedha. Jireenyi keessan Kiristoosii wajjin Waaqayyo keessa dhokfameera jedha. Kanaaf akkamittiin jireenyi keenya Waaqayyo keessa dhokfame? Egaa nuyi Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo ta'uu isaatti amanuu keenyaanii nuyi Waaqayyo keessas Waaqayyos immoo nu keessa akka jiraatu ta'eera jechuudha. Yohaannis isa duraa yookaan ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa 4:15 irratti yoo ilaaltani namni Yesuus ilma Waaqayyoo ta'uu isaa amanee yoo beeksise Waaqayyo isa keessa inni Waaqayyo keessa hin jiraata. Kanaaf namni Kiristoos Yesuus ilma Waaqayyoo jedhee amane amanaa ta'e kiristaana ta'e tokko jireenyi isaa Waaqayyo keessa kan ta'e yookaan Waaqayyo keessa kan dhokfame inni ofii isaatii Waaqayyo keessa kan jiraatu Waaqayyos immoo isa keessa kan jiraatudha jechuudha. Kanaaf Kiristoos Yesuusii wajjiniin du'ee jireenyi isaa ammoo Waaqayyo keessa Kiristoos wajjin kan dhokfamedha jechuudha amanaan tokko yookaan kiristaanni tokko. Inni biraan Roomee boqonnaa 6:4-2 kan jiru yoo ilaalle inni garbummaa cubbuu jalaa kan hiikamedha. Sababii isaa inni cuuphamuu isaatiin Kiristoos Yesuusii wajjiniin awwaalame, Kiristoos Yesuusiin wajjin du'uu isaa agarsiise garbummaa cubbuu akka hin taane yookaan garba cubbuu akka hin taaneef cubbuutti kan hiikamedha jechuudha. Kanaaf Roomee boqonnaa 6:2 irra jiru yeroo dubbisnu kun matumaa hin ta'uu jedheetu nuyi warri cubbuu jalaa duune si'achi attamitti cubbuu jala jiraanna reedha. Namni Kiristoos Yesuusii wajjiniin yeroo du'u cubbuu jalaatii du'aa jechuudha. Kana malees boqonnaa kana yookaan boqonnaa 6:3 irra jiru yoo ilaalle yookiis nuyi warri Kiristoos Yesuusitti dabalamuudhaaf cuuphamne du'a isaatti isa dabalamuudhaaf akka cuuphamne wallaaltaniireedha. Kanaaf cuuphamuu jechuun bishaan keessa gadi lixanii bahuu kan jedhu yoo ilaalle Kiristoos Yesuusii wajjiniin awwaalamuu,
Kiristoos Yesuusii wajjiniin du'uu mallattoodhaan yookaan milikkitaan agarsiisuu jechuudha. Gadi siqnee lakkoofsa 11 irra isa jiru yoo ilaalle boqonnaa 6 lakkoofsa 11 irra isa jiru yoo ilaalle isin immoo akkasuma akka warra cubbuu jalaa du'anii karaa Kiristoos Yesuus Waaqayyoof jiraataniitti of lakkaa'aa jedha. Kanaaf amanaan tokko Kiristoos Yesuusii wajjiniin kan du'edha. Kan inni du'e immoo seera jalaatii jechuudha. Roomee boqonnaa 7 lakkoofsa 1-7 yoo ilaalle seera jalaa du'ee Kiristoos Yesuusii wajjiniin jireenya haaraa kan jalqabe jechuudha. Dura guddiseen isaa seera ture. Seera sana jala jiraata ture. Garuu ammoo isa jalaa du'ee jireenya Kiristoos Yesuusii wajjiniin Waaqayyoof jireenya haaraatti kan jiraataa jirudha jechuudha. Kanaaf lakkoofsa 14 irratti yoo ilaalle isin seera jalatti qabamtanii kan jiraattan osoo hin ta'in ayyaana Waaqayyoo jala waan jirtaniif cubbuun isin irratti gooftummaa hin qabaatudha. Kanaaf amanaan tokko Kiristoos Yesuusii wajjiniin jireenyi isaa Waaqayyoo keessa kan dhokfame isa wajjiniin kan du'e innis seera jalaa kan du'e ta'uu isaa caafanni qulqullaa'aan isaa jechuudha. Roomee boqonnaa 7 lakkoofsa 1-6 yoo ilaalle seerri hammuma namni jirutti duwwaa isarratti hin hojjetaadha. Namni tokko yoo du'e garuu seera jalaatii birmaduu hin ba'a jedheeti. Akkuma haati manaan abbaa manaa ishee hamma jiru qofaatti seeraan isatti qabamtee jiraattu jedha. Yoo abbaan manaa isheetii jalaa du'e garuu isheen isatti seeraa qabamtee jiru sanatti waan hiikamtuu fi darbitee heerumuu hin dandeessedha. Kanaaf seerri karaa Kiristoos Yesuus erga xumuramee booddee erga du'ee booddee amanaan tokko seera sana wajjiniin walitti hiikamee Kiristoos Yesuusii wajjiniin jireenya haaraa akka jalqabuuf akka inni seera jala du'eetti hin lakkaa'amaa jechuudha Kiristoos Yesuusii wajjiniin. Kanaaf Kiristoos Yesuusii wajjin immoo jireenya haaraa jalqabuu isaatii jechuudha. Karaa biraa amanaan tokko ammas namni Kiristoos Yesuusitti amanee kiristaana jedhame tokko Kiristoos Yesuusii wajjiniin kan awwaalamedha jechuudha. Kiristoos Yesuusii wajjiniin kan fannifame, Kiristoos Yesuusii wajjiniin kan du'e jenneerra. Inni biraan immoo amanaan tokko Kiristoos Yesuusii wajjiniin kan awwaalamedha jechuudha. Roomee boqonnaa 6 lakkoofsa 2 irratti yoo ilaaltan lakkoofsa 4 irratti yoo ilaaltanii nuyi cuuphamuudhaan du'a isaatti isatti dabalamne isa wajjin awwaalamneerra. Kanaaf Kiristoos Yesuusii wajjiniin eenyummaan isaa inni moofaan sun kan awwaalame ta'uu isaa caafanni qulqullaa'aan hin dubbataa jechuudha. Eenyummaa haaraa qabatee garuu jireenya haaraa akka jiraachaa jiru Kiristoos wajjiniin ammoo humna abbaa isa ulfina qabeessa keessaa warra du'an keessaa akkuma kaafamedha. Nus jireenya haaraatti hin jiraannaadha. Kanaaf Kiristoos wajjiniin du'aa ka'uu isaati jechuudha. Egaa bishaan keessa namni tokko gadi yeroo du'uu isaa awwaalamuu isaa yeroo bishaan keessaa cuuphamee asii ol ba'us immoo mallattoodhaan akkuma cimsee agarsiisu Kiristoos Yesuusii wajjiniin jireenya haaraatti darbuu isaa agarsiisaa jechuudha. Cuuphaa jechuun karaa biraa Kiristoos wajjiniin awwaalamuu isa wajjiniin immoo du'aa ka'anii jireenyatti darbuu agarsiisa waan ta'eef Roomee boqonnaa 6 keessatti yoo ilaallu warri cuuphaman Kiristoos Yesuusii wajjin awwaalamaniiru jechuudha. Awwaalamuu isaa ni agarsiisaniiru jechuudha. Cuuphaadhaan yookaan waadaa agarsiisaniiru jechuudha. Kana malee namummaan isaa inni moofaan guutummaatti kan baddi baafame yookaan guutummaatti kan balleeffamedha jechuudha amanaan kun. Kan awwaalame namummaa isa moofaa bifa isaa Addaamii fi Hewaanii isa du'u sanaati. Kanaaf inni bifa isa haaraa isa ulfina Waaqayyoo mul'isu sana isa Waaqayyoon fakkaatu sana immoo qabatee jireenya haaraatti jiraachuudhaaf kan waamamedha jechuudha amanaan tokko. Kanaaf Qolaasaayis boqonnaa 2 lakkoofsa 11 irratti isin immoo isumaan dhagna qabattaniittuudha. Dhagna qabaan keessan garuu isa harkaan hojjetame otoo hin ta'in isa Kiristoos dhagna qabuu isaatiin namummaa foonii guutummaa isaa balleessedha. Dhagna qabaan kiristaanotaa akka dhagna qabaa Israa'elootaa waan harkaan dhagna namaarratti hojjetamu otoo hin ta'in dhagna qabaa isa dhugaa isa Kiristoos Yesuus fannoo irratti amanaan tokko isan wajjin fannifamee eenyummaan isaa inni moofaan ammoo guutummaa guutuutti balleeffamee eenyummaa haaraa karaa Kiristoos Yesuus
qabatee ka'ee akka inni jiraatu taasifamedha jechuudha.